Guyyaa kamiif qabni qabame guyyaa san guddisuudha keessa jira duuba. Li'ayyi yawmin ujjilat dubbii tana ajaa'ibu dubbii tana guddisu jechuudha. Ergamtoonni rabbii kun maaliif boodatti aanfaman? Guyyaa kamiif baay'ilamni isaanii qabame? Maaliif baay'ilama godheef jennaan ummata isaanii ka itti ergamanitti ragaa ba'uudhaaf jechuudha. Saniif rabbiin baay'ilama godheef guyyaa akkana akkana jeeni. Koottaa jeeni yaamee ambiyoota hundaa'u mee maal jettanii ummata keessan kana waan hin isin geesse isin barsiise itti geessitan moo ittiin geessine walqixxummaa dalaguudhaaf rabbiin numa beeka osuma beekuu jaan akkatti geessan ammaas isaan kanarraas buusuudhaaf. Liyawmil fasli guyyaan gartee baay'ilama godhaman guyyaan gartee ergamtoonni rabbii baay'ilama godhame sani liyawmil fasli guyyaa adda bahinsaati. Guyyaa murtii guyyaa uumaa isaa gidduutti rabbiin addaan baasu. Yawma yafsulu Allahu bayna al-anbiyaa'i wa umamihim al-mukadhibiina bihukmihi al-aadila. Guyyaa rabbiin addaan baasu iddoo ambiyootaatiif ummata isaanii kan isaan kijibsiise. Hukmii gartee walqixxummaatiin jechuudha. Wamaa adraaka maaltu si beeksise yaa nabi Muhammad maa yawmul fasli guyyaa adda bahinsaa kuni guyyaa haqaa fi baaxilli addaan ba'u guyyaa gartee rabbiin ambiyootaa fi ummata isaanii itti geesse addaan baasu maaltu si beeksise guyyaa san? Guyyaan san guyyaa akkaan jabaate jechuudha. Maaltu si beeksise? Hin beektuuti siif himnaa dhageeffadhu jechuudha keessa jira. Waylun waylun yaaboo halaakaa jira. Ibiddaa jira. Yawma idin guyyaa san lilmukadhibiina warra aayata rabbiitii fi ergamtoota rabbiitii fi tokkichummaa rabbii kijibsiisa. Lilmukadhibiina isaanowwan kijibsiisan ergama nabi Muhammad ergama nabi Muusaa nabi Ciisaadha nabi Yuusufii Muusaa fi Ibraahim nabiyyoota kana hunda isaanan kijibsiisanii fi warra guyyaa qiyaamaa kijibsiise hundaa'u halaakaatu jira takkaa'u ibiddaatu isaaniif jira jedha rabbiin. Alam nuhlikil awwaliin amma qissaa ajaa'ibaa seene warra nabiyyoota isaanii kijibsiise addunyaarra gaafa jiru akka rabbiin isaan godhe sani muudha seene rabbiin. Alam nuhlik saboonitii hin halaakneehi halaakuu jechuun uummata keenya fixuu jechuu afaan Oromooti. Fixuu maaliif bishaaniin haa ta'u dachii sossoosuun haa ta'u sagaleen itti lallabuu haa ta'u waan adda addaatiin uummata ammaan dura fixe jechuudha. Halaakuu jechuun biyya takka dammaruu jedhaniin afaan Arabii ta'uunis dammaranii fixuu jechuudha waan adda addaatiin. Alam nuhlik saboonitu halaaknee hin finne daaraan goone al-awwaliina warra ammaan dura dabre. Warra ammaan dura dabre ummata akka Nuhi, Aadi, Samuudi, Fir'aawna ummata adda addaa kana jechuudha. Thumma nutbi'uhum eegasii faana dhoofne al-aakhariina kaan ummata kaan jechuudha. Warra birootis aakhariinan warra birootis booda dhoofne eenyu san Fir'aawnaa fi warra Fir'aawna jala deeme jechuudha. Kadhaalika akkuma ummata ammaan duraa san halaaknee finnetti naf'alu ni dalayna ni finna bilmujrimiina mujrima ammaan tana jiru kanaas kabadii adda addaa dalagu kanaas bakka takka ta'us mata mataadha ta'us qaagoonee daaraa isaan goona yaa rabbi. Bakka takka ta'us fixu dachii sossooseeni galaanatti gallakkisu fedhu qilleensatti gallakkisu haa ta'u karaa waan adda addaatiin jechuudha. Waylun halaakaa jira ibiddaa jira. Yawma idin guyyaa san guyyaa qiyaamaa san lilmukadhibiina isaanan kijibsiisan tokkichummaa rabbiitii fi ergama nabi Muhammad eega duuneen boodatti hin kaafamnu jedhanii isaanan kijibsiisan halaakaa jira yookaanuu azaabaatiitu jira ja'a duuba rabbiin. Achumarra dhaabneeti irra deebina. Akka gaarii dhageeffadhaa xiqqoo nama dhiba gama duraa kanatti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات qilleensa ergamtuu taateen kakadhe. والمرسلات qilleensa ergamtuu taateen kakadhe. عرفا walfaana ta walfaana deemtu qilleensa walfaana deemtuu taateen kakadhe. فالعاصفات qilleensa bubbiftuu taateen kakadhe. عصفا bubbubinsa bubbubinsa kanuma duraa san jabeessa hoggaa عاصفاتي fi hoggaanii fi amma فالعاصفات عصفaniin boodaa kun yeroo hundaa'u kakuun akkanaa tuni ta duraa sanuma itti deebi'ee jabeessa. Abaluunin kakadha abaluu san yoo jeemma deebi'ee kanuma duraa san akkaan kakuun san isaaf isa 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 kakatamuu akkaan jabeessuudha. Himuudha malee hiikkaa biroo hin qabdu isiin. Hedduudha ayata quraanaa keessatti wanni akkanaa tun. فالعاصفات qilleensa bubbiftuu taateeniin kakadha. عصفا bubbubinsa ta humnaan bubbiftu jechuudha. Ziiz jettee qilleensi sun gisee garii humna qabdi. Saniin hin kakadhaa jee. Ammallee niin kakadha. بالملائكة malaayikaadhaan hin kakadhaa. Malaayikaa akkam? Malaayikaa والناشرات facaaftuu taateen. نشرا facaaseensa. Waan itti wakkalamte jechuudha. Qilleensa takkaa'uu rooba jechuudha. Malaayikaa gartee rooba facaaftuu taate karaa rabbiin oofi jeeni. Duumessa kana fuutee facaafti duume amma duumessi kuni bakka takkatti akkan walitti qabamee ta'a uummata keenya waan ajaa'ibaa. Fidee duumessa kanatti asumatti waatti afuufee rimee fuutee asumatti didii jettee facaasee samii tana gubbaarra akkana wal facaal duumessa kanaatu akkana facaasa samii tana ni deema akkanatti deemee deemee bal'aa kee ol ga'a. Akkasitti duumessi kun samii hanga naannoo jiru san guutee ichi boodaan roobachi keessaan kan roobse jechuudha. فالفارقات ammallee malaayikaanii kakadha malaayikaa adda baaftuu taate. فرقا adda baasinsa. Adda baaftuu taate adda baasinsa. Waanuma adda ba'u san jabeessuudhaaf akkas jedha. Ta akkaan addaan baaftu jechuudha. Haqaa fi baaxila, halaalii fi haraam waan adda addaatti adda baaftuu taate. فالملقيات ammallee malaayikaaniin kakadha malaayikaa darbituu taate. Darbituu jechuun buuftuu jechuudha hiikaansi. ذكر وحyi taqaa'uu quraana jechuudha. ذكرaniin quraana. Wanni buufamu san quraana. Rabbiin quraana uummata keenya bakka hedduudhatti ذكر ذikrii jedhame. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون jedha. Nuti quraana kana ni buufna zikrii jeeni quraana kanaan. Gorsa kana ni buufna akkuma buufne tiisinaa jeeni duuba. ذكرا jechuun qur'aana jettus. فالملقيات malaayikaa gartee ammallee buuftuu taate ذكرا qur'aana yoo jettee fassartees waa takkan qabu hiikaa bareedduudha. طيب. عذرا wanni gartee qur'aana kana buufnuuf عذرا akka rakkoo hin himanneef ilmi namaa kun. Rakkoo maali? Qur'aanni kun nurratti hin buufamne jedhanii akka isaan rakkoo hin himanneef. أو takkaa'u نذرا isaaniif dinniinuudhaaf. Namni qaalii rabbii didee waan akkana akkanaa dalage waan akkana azaaba akkanaatu addunyaa irratti isaa jira akhirattis ibidda jahannamii isaaf jira jedhamee. Dinniinuudhaafi uzrii godhachuu akkan godhanneef. Tana hundaaniin kakadhaa. إنما توعدون لواقع. إنما توعدون wanni isin baay'inama godhamtan yaa bani aadam yaa jinni لواقع argamaadha. Wallaahi ni argamti. Ni argamti shakkii takkaan malee. Yeroo rabbiin jeefi akkaataa rabbiin jee kanarratti ka wanni takka wal hin dhabne yaa uummata keenya wallaahi wabillaahi dandeettii rabbii akkanaati. Guyyaan gartee qiyaamaan taatu sani فإذا النجوم wayta urjiin Xumisat dhaamte yeji karaa gabaabaadhaan dhaamte. Yookaan ifni isii irraa deeme ifni isii irraa deeme jechuun dhaamu jechuudha. Wa'idha samaa'u wayita samiin jabduun tuni furijat uratte babbaqayxe takkaa'uu akka dhadhaan baqutti wayita bayxe yaate jechuudha. Wa'idha aljibaalu wayita gaarroowwan jibaaliin gaara hedduudha. Wayita gaarroowwan gurguddaan kun nusifat daaraa ta'e faffaca'e bakka jirurraa deeme. وإذا الرسل ويت إرجمتوني ربي أقتت بايلمني إساني قدمي إدو إساني تي إدو أمة إساني الدباسو راب جيجو ويتين بيكمتون وني بايلما قدمي بجي إمام الطبرين ولكبو راب جيج كويت غرتي ربي نسايام إرجمتوتا أقرأ قابان بجيجو غرتي أمة إساني رد لأي يوم أجلت dhiiroo guyyaa kamii boodatti aanfame guyyaan baay'ilamaa san jechu guyyaa kamii boodatti aanfame baay'ilamni rabbii san jechu guyyaan rabbiin boodatti aanseef liyawmil fasli guyyaa adda baasinsaati guyyaa rabbiin addaan baasu murtii godhee iddoo uumaa isaa jechu iddoo ambiyootaatii fi ummata isaanii kakijibsiiseessan. وما أدراك ما تسبيس يا نبي محمد ما يوم الفصل قيا الدبات ساسا قيا كمكته يوخانو يا أمة الرحمن تنادى قيا سن قيا كمكته ما تسنيم ما تسبيس هوسيسو قدسو صدركات قروداتي تو كيسي جرى أمة خيني وني آية قناغنا هند غزي دبت ربي wanni san ammaas waan akkaan jabduu ta'uu isaa addaan baasu. Waylun halaakaa jira, ibiddaa jira. Yawma idin guyyaa qiyaamaa sun lilmukaddibiina isaanowwan kijibsiise tokkichummaa rabbiitii fi ergamtoota rabbiitii fi eega duuneen boodatti hin kaafamnu jedhanii wanni namni kijibsiisu sadeenuma tanadha. Wama sadeen tana tokkichummaa rabbii rabbii sharafsiisu ergama ergamtoota rabbii isin ergamtoota rabbiitii miti jechuun guyyaa qiyaamaa kijibsiisuun eega duuneen boodatti hin kaafamnu jedhanii kijibsiisuudha jechuudha. Wama sadeen tanarra rarraateetu. Ergamtoota rabbii kijibsiisuudha jechuun waan isaan dhufaniinis kijibsiisu jechuudha. Sanis keessa jira duuba. Quraana haa ta'u, Tawraatii fi Zabuur Injiilis haa ta'u. Alam nuhlikil awwaliin. Alam nuhliki saboo nuti hin halaakne, hin qoomne, hin finne, daaraa isaan hin goone. Al-awwaliina ummata ammaan dura dabre. Ummata Nuhiitii fi Aadii fi Samuudiis. Thumma eegasii nutbicuhum faana dhoofne. الآخرين خبيروتيس فرعون في ورئيس جل ديمويج كذلك أقوم أمة أمان دورة دبريخان خان خدورا في النخ بودات تيان سري في النسنتي نفعل نفنا دارغونا نهلاكنا المجرمين مجرم توتا يرو أمان تناخنا جيرو ورا مجرم توتا ورا مجرو ناس أقسم الدارغون تقص وداينا به ويل حلاخات جرا حلاخات جرا إبدا جرا يومئذ قياك يا ماسون حلاكا جراف إنيو للمكذبين إسانو وانك جبسيسا تقيتما ربيتي في إرقمتوت ربيتي في إيغدون بودة كافة من جاني سانن جبسيسا كانوا هنداو halaaka yookaan adaabaatiitu isaaniif jira jedha duuba. Inshallah achuma irra dhaabna. Rabbiin hiikkaa quraanaa kanaas rabbi nu haa laaffisee waan qaree kana darbu rabbi nu haa godhu. Achuma irra dhaabna insha Allah.